amma sagalee waaqayyoo dubbisa kasedha asana ke fada ilma warra sin kursaa turanii amma buufanii gara kee dhufu warri dursir siduffatan hundinuu amma miila keessatti dhufu isaan ati mandala waaqayyooti yoo mandala waaqayyoo ishee qulqullu fadhisaa jedhamanii si moggaasu isa dur namni si sirra goree si jibbee ture isa dur namni tokkollee si keessa hin darbine amma immoo surra dhageettii si godha harka walii walii keessa ni qabaati kana booda surra dhageettii taataa waliin jedha matamee guyyaa irratti hin deeya jecha kana dubba nan dubbisa isa dur namni sirraa goree si jibbee ture isa dur namni tokkollee si keessa hin dabarre amma immoo ani barabaraan guyyaa isaa guyyaa isaa miti barabaraan mee keessa olkaasaa barabaraan jedha barabaraan wanti waldaa kee biraa hafuu mala haaf barabaraan waan si biraa hafuu mala si biraa haaf barabaraan waan si amantoota waldaa kanaa biraa hafuu hin jedhu kaafiru illaa waaqayyoo biraa haaf barabaraan mee keessa olkaasaa barabaraan jedha barabaraan wanti si biraa kaafiru guyyaa kana si biraa hafu barabaraan mana dhuunfaa keessa si dhufame soorata keessa si dhufame waldaa kana keessa hordofii dhufe taa'ee waldaa kana dhufe sa'aatii kanaa kaasee barabaraan gadi baafna. Dina keenya tuwa garuudee kama asuma keessa yoo isin rifee morma biqiltuu qaba waaqayyo loona sootee duraasaa hundaa gaafata yoo isin rennu taane warri diikii waanii goonee deemu sun waaqayyo akka godhu godhee nu sirreessa yoo
Haleluya. Sagalee Waaqayyoo ganama kasaari kan jiraannu maatii of boqonnaa lama lakkoofsa 13 kan dubbisa akkasuma sagalee Waaqayyoo. Erga jabinni isaa isa akka immoo kunoo ergamaan gooftaa tokko biyya ofiitti mul'ate. Ka'ii mucichaaf haadha isaa fudhadhuutii biyya Gibxii fudhadhu. Yeroo mucicha ajjeesuudhaaf waan barbaaduuf amman sitti himutti achuma turtii jedhe. Yoosef yommuu sana dhaga'ee mucichaaf haadha isaa fudhate halkanii biyya Gibxiitti hin socho'e. Isa ittiin gaadamu hinduu jedha. Akka ol bukkee jecha takka ol qabaati. Itti nama sana yaabata. Hin dagatiin isa ittiin yaadamtu hinduutu jedha. Akka koo dhiphanna sirratti. Ilaa boqonnaa lama kaaftanii eeggan waa'ee warra baadiyyaatti Yesuus Kiristoos kutaa tokko beekaman jalqabateenna isa dubbisuu dhaqaa jiranii haasaa. Yeroos mootiidha. Mootii biyya sanaati. Utuma mootii jiruuti Yesuus kanatti. Isa booda mootiin sammuu isaa dhadhameera. Waan biraa hin beeku. Anumatu mootiidha jedhe. Kutaa biyyicha keessatti immoo waan turatee jira. Inni dhaala sun immoo kan biraan eeggata dhalatanii jiru. Dukkana keessa dhabanii dukkana isaa jedhu. Eeggata gaafa namni kutaa sana keessa dhalachaa ture ijoollee dhalatteetti lafa irraa hafame. Gaafa eeggata ijoollee dhalachaa turanii mootiin irraa hafame. Inni arraame isa waaqaaf lamaaf sun mul'achuudhaaf argamaa jira. Akkam wali beektu seenaa namicha kanaa yoo laatan wali sorootii mataa jirtan wali barsiisaa jirtan wali mataa jirtan waan baay'ee haasa'uu danda'a. Nama cakkaanii jedhe yeroo sun nama cakkaanii nama namaaf hin ooyine mootiidha. Mootiidha. Waan ifadhu mereka serkasa mau siapa batuin bati bisa boleh apa mau siapa mau siapa ada serkasa kesa dia ada mana apa dia lain itu dia boleh kasih siapa nama kayak mau cana mereka nama kayak mau orang itu isana cesa berbalas warna kau yang mana dia kisah akkasuma seetu fiigaa jira guyyaa itti ga'eera waaqayyo lafaan isadha. Hin danda'ami. Sasi ari'aa jiruuf hin dandeenye. Kalee ari'ee malee har'a ari'aa jira. Abidda isaa qaba. Isa bola boole kan lafee jiru mucaa tokko. Inni kan garre warri nagaan immoo waan kan dukkana keetti baasuu kee ifaan kan harame isa ifa dukkana ibsu mul'achaa jira. Harame isa lafa baasutu mul'achaa jira. Harame isa mootota karaa kan mul'achaa jira. Waaqayyo waa'ee kee lafa raasashi. Harka walii qabaati waaqayyo waa'ee kee lafa raasaa jedhame. Kennaanya innoo nama yaa waldeetu. Dia tu, jadi soal sendiri kan kebutuhan. Esat, asyik esat. Esat, betul bisa menjual dengan esat. Matra, hobi lebih mah. Esat ada, asal esat je. Mana ada, ibu kau ni pergi tu je. Hakkan bukan ada orang baik mah, tak kira. Orang bui yang pun dosa, pakai tu boleh se. Silahkan ada dulu. Dukkana
mootii hin agarre hin adeemu jedhame hin agarre hin adeema jedha gaafa duwwaa jaalana amen amma siitoo binnaas dhugaa jedhanii harki waaqayyoo isaa